gammadaa jirti. Bakka ijoolleen Oromoo jechuudha kun dhugaadha moo sobaa kun dhugaadha moo sobaa gaaffii nuti ta'e jechaa jiru bar anattiyyuu gaaffii ta'e bar gaaffii nuti ta'e bar indee edaa Oromoo keessa nama akkasittiin fiilmii bareechinu hojjetu hin jiraa jechuudha bakka ittiin boonuu qabna bar sanyii keenya yookaanis immoo qomoo keenya jechuudha kan akkasittiin fiilmii bareechee addunyaa raase jechuudha akka Itoophiyaa keessatti eenyudha kan fiilmii kanaan Ruutaa Fabrishii dhaqqoo kan fiilmii hojjechuu kaameraa qulqullinaan illee bareedina akkaataatti waraabbii isaanii waan hundumaan iyyuu kan hojjechaa jiru Itoophiyaa keessaa Ruutaa Fabrishii dhaqqoo indee sila Oromoon keessa jirtu fakkana bareedeedha way Oromoo an bar kanaaf garaan na jaallate bar kanaaf gara wayne Ruutaayyee ko sitti deebi'a bar sitti deebi'a si dhufee bakka kanaaf garaan keenya nu jaallata bar ijoollee koowwan kan Ruutaa Fabrishii jaallatu ijoollee Oromooti bar koomentiin barreessan malee koomentii Amaariffaan barreessu malee dhokatanii garabbi ani barii garaadhumtiyyuu kan na jaallate silumayyuu ijoollee sana baay'ee tokkon jaalladha Ruutaa Fabrishii illee hunda isaaniiyyuu jechuudha ijoollee diraamaa akkasii hojjetan fiilmii akkasii hojjetanii hunda isaaniiyyuu nan jaalladhaanii akkuma jaalladhu kan ijoollee Oromoo baay'eedha kan amma tiktookii kanarraa deeggaree yeroo hundaa keeka hojjisiisee fi yeroo hundaa sarpiraayis godhu innaanteen beektu moo isin akka isheen Oromoo taate nuti hin beeknu bar nuti har'a dhageenye bar akka Ruutaan Oromoo taate har'an dhagee baqaan isammaa kan hin dhagee jechuudha tiktookirraa malee hin beeku koo edaa kanaafuu fiilmiin ishee akkas bareede bar gaafa ishaan waa tokko diraamaa hojjetanii piraankii hojjetanii yeroo hundaa ijoolleen kun piraankii hojjetti jechuudha bakka namatti tola jechuudha akkaataa waraabbii isaanii akkaataa naaqaasaa isaanii riyaakshinii isaan godhanii diraamaa warra Turkii fakkaataa jechuudha ijoollee baay'een amma diraamaa warra Turkii warra Hindii kana ilaaltanii akka addunyaa kana irratti beekamaan kan hin jaalladhu jechuudha diraamaa Turkiitii fi diraamaa Hindiiti jechuudha. Kan kan ijoollee Oromoo keenyarra isaanitu qulqullina qaba jechuudha bakka akkaataa waraabbii isaanii namatti tola riyaakshinii isaan hojjetanii riyaakshinii isaan godhanii namatti tola nama hawwata ilaaluudhaaf bakka dasseedha sin salacha'u jechuudha. Amma kana ammani Ruutaa Fabirishiin gaafa viidiyoo gadhiisanii sa'aatii 12 irratti gadhiisu amma sa'aatii tokkotti deebisan natti fakkaata tokko falakkaa lamafaatti gadhiisu. Ani namni silkii natti dawwale yookaan madaamin na waamte viidiyoo ijoollee kanaa dhiisee gara tokkoon socho'an. Na dhukkuba deendii fedhee ciisa amma viidiyoo isaanii ilaalee xumurutti. Nan jaalladha bakka keessuma koo na jaallate bar. Keessuma koo na fedhe bar Ruutaa kana dhugaa rabbii hin bareechiti bar. Bakka isheen jiru waan isheen keessa jirtu haashaansee waan isheen haasoftu waan isheen dubbattu hin bareechiti. Hindeessiluma Oromoo akkanaa qabnaadha. Oromoo akkasitti miidiyaa irratti beekamtuu taate fiilmii akka itti bareechite nuuf hojjettu numa jirti. Indee badhaasuu qabna ijoolleen Oromoo kaka'aa bakka jirtan dhugaa rabbii nama akkasii guddachuullee qaba ikkoo. Indee amma gaa kam gootu gaa warra zodda warra boolee warra boolee kana sirbinaa jedhanii jiru. Kisaartanii dhugaa rabbii naante laallachuun deene as jalan jiru qaama dubbachuun danda'anii kana jechuun danda'u silaa ka'een faarfadha yookaan immoo sirbanan faarsa Ruutaa የኔ ቆንጆ የኔ ፍቅር የኔ ውድ እኔ በጣም ወድሻለሁ እኮ አብሪሽ እኔም በጣም ወዳለሁ እኮ ወንድሜ የኔ ሲስተር የኔ ቾኮላታ ሩታዬ ኡፍ ኬኪ ደኮ በሩታ ኬኪ amma addunyaa kanarra kan irra caalaatti mi'aawu dammar keeki ወይኔ አንቺ ደግሞ በቃ ቃላት የለም እኮ ቃላት ጠፋ እኔ እኮ መጀመሪያ ራሱ በጣም ወዳለሁ ስለምን ስለ ያንቺ ፊልም ስለ ያንቺ ጸባይ ወይኔ አማርኛ ይሳንፍ ደጋባ ኮቲ አማርኛ ይሳንፍ ደፋር ሩታ ሽርና ጎዳ sabboontuun beetti Ruutaanii sabboontuudhaan na beetti shartina godha Ruutaa yeene widdi wayne Ruutaatti deebisa bakka sabboontuu Oromoo na shikkoo Ruutaa ko kanaafiyyuu sabboontuun siin guddatte ishee dhugaa rabbii waan itti Oromoo taateef siin guddatte jechuudha bakka sabboontuun siin guddatte jirti bar siin lafa ol kaate bar nama cabee nama kufee ture nama diilallaa nama lafaa ka'uu hin dandeenye gaafa Ruutaa Fabrishii fidu ol ka'e jechuudha. Wayne widde dhiiga ofii akka itti faarsu akka namatti tola. Gaarabbii Ruutaa isii argachuun qaba gaarabbii argachuun qaba maqaa argachuun qaba ijoollee lakkoofsa isaanii barbaade Ruutaa argachuun qaba barbaade
gaafachuun qaba meeqa isheen oromiif beektuuf hin beekne adda baafachuun qaba baqa garuma konna ciise maal man isinitti himuu danda'a garaa konna ciise ruutaa የኔ ውድ የኔ ፍቅር ያንቺ የኔ ደም ነኝ እንዴ nuti dhiigi keenya tokko ida wayne kanaafuu si jaallanne bar ijoollee dhumti ruutaa fabrish jaallattan ijoollee oromooti bar argi caalu ijoollee oromoo dhugaa rabbii bar nuti kanaaf si jaallan akka ormaatti ana